waan beekoo jeta. Maal jette egaa? Dabalaa bulaa ulfinni koo jette. Gadi ni irratu matumaa. Gadi ni irratu inuma jechuudha. Dabalaa bulaa kabajaan kiyya jechuudha. Hiikansa. Dabalaa bulaa ulfinni koo jette. Barsiisu warra sagalee ji'ullee. Akkaataa afaan Oromootti dubbatanis barsiisu. Gadi ni irratu matumaa. Gadi ni irratu matumaa jette. Eessa bu'aa ba'ii baay'ee keessa na dabarsee galata isaanima jette. Isa bu'aa ba'ii baay'ee keessa na dabarse galata isaatiin hima jette. Argitanii? Bee baay'eette? Bee baay'eette akkatti mi'a oolaa jechasi. Dabalaa bulaa ulfinni koo. Gadi ni irratu matumaa. Gadi ni irratu inumaa. Eessa bu'aa ba'ii baay'ee keessa na dabarse galata isaanima jette. Ajiib sagalee magan. Bubbeen bubbiseeraa jette. Na harkatti dhaamsuudhaaf ibsaa koo. Bubbeen ni bubbiseetti mi afaan Oromoo laali. Na harkatti dhaamsuudhaaf ifaa kiyya. Akkuma mana xanyaan olii gadi utaalu kana. Huursaan galaanichaa jette. Huursaan galaanichaa gartee garmaamsuun galaana gagagag jechuu isaanii kana gartee hiriira ba'anii jechuudha hiikkansa. Baay'ee dadhabsiisee laphee koo. Hedduu na dadhabsiisee itti sharriidhaan hoggaa isaan hiriira nurratti ba'an. Sanunda keessatti jette. Isa na gargaare waaqa koo jette. Isa na gargaare gooftaa kiyya rabbii kiyya jette. Galata isaanimaa jette. Hin dadhabuu guutuu bara koo jette. Akkana jette. Akkasuma miti jette maas. Dhaabbadhee isa faarfachuun koo jette. Sagalee bareedaa afaan Oromoo ta'een afaan Oromoo mi'aawaa ta'een. Baay'ee na adamsee jette. Karaa na hambisuuf diinni koo jette. Dhaabbii koo jabeessee jette. Dhaabbata koo jabeessee boo onneetii kana gajjabeessee jechuudha. Moo'ichaan isaan na ceesisee jette. Injifachiisee isaatu na tarkaanfachiisee jechuudha. Akkuma Oromoo tarkaanfachiisee kana. Abbaa Dhugaasaa leencaa haadha koo barreessaa keenya guddaa jaala koo qabsaawaa guddaa qeerroo bilisummaa uummata Oromoo force. Abbaa Dhugaasaa gaa akka malee barreessaa raajii qabanidha. Kan mataa daabeeti. Hedduutti isaa kiyyaa fi bara qabsoo Angolee keessatti kan bosona keessa nafaana dhokachaa eeydoo kiyya guddaadha. Abbaba Dhugaasaa artist Abbaba Dhugaasaa barreessaa Abbaba Dhugaasaa qabsaa Abbaba Dhugaasaa akka malee fagoodha. Welcome kabajamoo Abbaba Dhugaasaa maqaa uummata Oromootiin seenaan bara baraan akkas yaadatuu fi yoon dubbadde gaa isa leencaadha koo isa dhumu miti. Arrana dhaabbanne gaa nuti qabsoo ragaa qabu gaggeessina. Qabsoo keenya addunyaa guutuun akkuma kaleessa mootummoota addunyaa kana guutuu isaan nafaan ragaa ba'an ragaa amansiisaa addunyaa irraa fidee isinitti mul'ise san viidiyoodhaan waan feeteen laal. Hanga ammatti ani abjuudhaan na argutti jirta malee na argitee nam tokkollee hin beeku. Garuu ministeera Oromoo guddaadha. Ati jetteef osoo hin ta'in isa mootummaan addunyaa raggaasiseedha. Perfect. Isaa biyyi raggaasiseedha, isa Jawaar raggaasiseedha ministeera. Garuu si barsiisuudhaaf kaayyoodhaaf gajjeetiin si barsiisa jechuu kooti. Beekumsaanis baay'ee guddaadha. Eegumsaanis baay'ee guddaadha. Sikuriitii Ingiliziinis Ameerikaanis eeggamaadha. Siyaayotaanis eeggamaadha. Eegumsi kiyya amma taransaa perfect. Maaliif biyya keessattis eeggama waraana 500 walitti na eegana waboo.
akkasumatti ka biraatis. Amma maal jette akkasuma miti jette. Dhaabbadee isa faarfachuun koo jette. Baay'ee na adamsee jette. Karaa naan bisuuf diinni koo jette. San hundaa keessatti jette. Isa na gargaare waaqa koo jette. Waaqa biraa qabdaa. Galata isaaniimaa hin dadhabu gootu bara koo jette. Abjuu baay'ee abjootee jette. Abjuu baay'ee abjuu godhatee itti boo diinni koo waa'ee badiinsa koo jette. Diinni koo waa'ee badiinsa keenya waa'ee dhabamuu keenya jette. Il abjoote malees jette. Ni abjoote malee abjuudhaan yaade malee jechuun haasawa afaan Oromoo laa jechoota afaan Oromoo isa akka kanaa kana dubbadhaa jechuun isin barsiisaa jira afaan Oromoo isin waliin arrabsitan afaan Oromoo miti. Il abjoote malees arguu hin dandeenye du'a koo jette. Guddaatiin sagalee addunyaa kanatti afaan Oromootiin lallabde. Sichiyuutti fufee jette qabraarraan kun. Amma booda asitti fufee jechuudha hiikkaansa. Afaan Oromootiin hiikoo. Afaan Oromoo wal adda miti. Sichiyuutti fufee boontee jettee sichiyuutti fufee akkatti sagalee darbattee gartee sichiyuutti fufee. Ulfina guddaa. Amma booda mootummaa guddaa fi neegalte kanaa caalaa'u kan amma isin haasoftan kanaafuu. Seesaanemu argoo yeroo isa sana ammaas arge gaata tana caalaa aangoo dhufuu ta'e Susan. Diinni koo lafarra daa'ima. Itti boo diinni kiyya kun daaddiidhaan lafarra deemete kanatti lafarra kukkufee lafarra haadha nyaate. Haadha nyaate. Kana hunda ka agarsiisu Rabbi jechuudha. Perfect.